Seename share godha. Yee. Mage. Seename share walif godha. Jumma Mubarak. Bagatti sininge ol seenaadha share godha. Gaafa rakkatte silaa numa boonya. Boon Yuyye kiyya. Awo numa jirtani yaa. Mee seenaa share godha yaa mee seenaa share godha mee. Jumma Mubarak jennee jirra. Laal dhimma Oromoodhaa nama dubbatu ol seentanii hin taa'ina. Yoo xiqqaate sheer yeroo isin gootan namni biyya teessanii yookaanuu namni isin jala jiru tokkootuutu harka waan ta'eef miidiyaa Oromoo kana keessa OMN namni 3,2 ol seeneetuma calje'ee tatta'a. Sheer hin godhu maanaatuutu hin galinii fi yoo sheer goote waan ifi agartu fakkaataan kee namni si qabu yookaanuu namni baadiyyaa ati irraa dhufte ni arka. Dhimma ifi itti amanta jettee yaaddu miidiyaa ittiin amana jettee yaaddu miidiyaa waaniin an barbaadu naaf dubbatan jettee yaaddu yoo seentan sheer godha. Sheer godhuun kun gaariidha. Ifi deegaa 30 yookaan deegaa 20 deegaa 10 keessa teessee waan ifi daawwattu wanni ati saahiba keetiif hin goone yookaan gorsi ati fudhattu wanni saahiba keetiif hin dabarsine hin jiru. Yeroo ol seentan sheer godha. Ajandaan kiyyammoo kanaa miti. Ajandaan kabiraati sheer waliif godhaadha. Numa eegallaawo amma bakkeetti gartee muuziqaa bannee wal nufaalleen hin jirtu. Haalli nuti ammaan tana Oromoon keessa jirtus haala irbuu walitti diiguu keessa jirra. Haala wal irraanfachuu keessa jirra. Haala itti gaarii kee dagattee hamaa kee jabeeffatturra jirra. Haala itti nama si fayyadu fuuldura kee fayyadu dhiistee wallaalaa kee nama si miidhu si ajjeesu nama Oromiyaa ciree garaa isaatiif gurguru nama dhimma Oromoo balleessee Oromoo gandaa fi gosaan addaan qootu jaalachaa jirra. Hayyuu fi beekteeta Oromoo warreen wanti Oromoof hin taane nuuf hin ta'u jee ifalaakaa jiru dhiisne nama guyyaa takka yookaan sa'aatii takka Oromoodhaaf yaadiniifu hiriira ba'aa jirti Oromoon. Nama guyyaa takka sa'aatii takka Oromoof yaadin Oromoo addaan qooduu malee maximum hanga jireenya isaa guddatee itti if baruuge Oromoo miidhuu malee guyyaa takka Oromoof yaadiniifu hiriiruma baati Oromoon baateetuma falmatti. Abiyyi guyyaa takka Oromoodhaaf humaan godhin ka Oromoo addaan qooduu malee Oromoo dhabamsiisuu malee nafxanyaa aangoobsuu malee Oromoo gandaa fi gosaa fi lagaan addaan ciruu malee guyyaa takka Oromoof yaadiniifu Oromoon hiriira baati. Nama Oromoo aangoomsee Oromoo ara kiiloo naqee Oromoo dhajee harrootaa fi gantoota gantuu
walitti ummata Oromoo kaabaa fi kibba miilaa fi mataa walitti hidhee sagalee takka akka godhan godhee injifannoo ammaan tana silaa Oromoon harkattee harkaa butamte kana fideefu guyyaa takka dhukkubsachuu dadhabdee guyyaa takka if qabuu fi dhabdee hayyootaa fi sheekotiin qeensotaa fi darasoonni daaqoonii fi gartee ulamaa'oon hundi keenya akka nama guyyaa takka Oromoof galata hin oolini Oromoon taa'aa jirti. Oromoo sheer waliif godhaa. Arra dhimma kanarraa ajandaa kanarraa dubbachuu deemna. Wal biraan gaa dhagaye Oromoo jalqaba oppoodiyoon dhaga'uu qabdi. Namni ammaan tana oppoodiyoo wajji yookaan piippiidhaa wajji ambadhaadhina jee harka tumu dhaga'uu qaba. Dhugaa Rabbii dhugaa jirtu dhooysitanii warreen garaadhaaf bitamtan dhugaa jirtu dhooysitanii warreen qochumaa nyaata guyyaa takka nyaataniif bitamtan warri afaaniin seera jettan seerri nama biraa irratti hin daleeyne seerri beekaa keessan irratti dalagu kun maali? Erga seerri dalage namni baatii torba maaliif hidhama? Yookaan maan ajjeefamne yookaan maaliif murtiin itti hin laatamne? Kana seerri keessan. Seerri isin jettan, heerri isin jettan kana maal goote? Biraanuu Naggaa Oromoof maal godhe? Yoom qabsooyte buttaa jiran? Wayyaanee kuffisuu keessatti Biraanuu Naggaa gahee maalii taphate? Nafxanyaan gahee maalii taphate? Warri amma oppoodiyoo geemaan ala godhe kun gahee maalii taphate? Warri beeta mangistiin ammaan tanaaf Arakiiloo keessa jiran kun gahee maalii taphate? Dhugumaan qabsaawanii, dhugumaan hiriira bahanii, dhugumaan waggaa baay'ee kana itti dadhabanii. Moo dhugaan jirtu hayyoota Oromoodha warreen waggaa 8 irraa hanga 10 dhimma Oromootiif jecha hidhaman. Warreen erga biyya tanaayis galan dhimma Oromootiif jecha hangaan dhimma Oromoo jecha tokko irrisu sagaliin itti gubadha. Torbaan azaaba itti seena jee garaa isaa guutachuu dhiisee amma mana hidhaa keessatti biyya Oromoon hin kabajamne keessatti yoo na ajjeesuu baatan ifiifin beelaan du'a jee dhiiftanii nafxanyoota guyyaa takka dhimma Oromoodhaa hin dubban. Nafxanyoota guyyaa takka dhimma Oromoo hin dubban. Oppoodiyoo akka Addisuu Araggaafaa warreen waggaa 20 ummata Oromoo waggaa 20 adamsaa turan. Warreen akka Shimallis Abdiisaafaa warreen titirraa fi juuntaadhaa nyaachaa guddate. Warreen akka Abiyyiidhaa warreen garaaf jecha erga dhalatan ummata Oromoodhaa gurguraa turan. Guyyaa takka dhimma Oromoo fayyadu maal dalage? Maal dalage Abiyyi Ahmad? Maal dalage oppoodiyoonoo? Erga Jawaar jijjiirama kana fidee biyya galchee juuntaan adabattee Maqale galtee booda waan oppoodiyoon Oromoodhaaf goote namni himu yoo jiraate, waan badhaadhinni Oromoodhaaf godhe mee namni himu yoo jiraate, waan juuntaan karaa jalqabdee piroojeektii juuntaan jalqabdee xumuruu hin dandeenye. Arra Oromoo fakkaatanii hayyoota Oromoo warreen qabsoota nayde gandaa fi magaalaa keessatti
gandaa fi magaalaa keessa hundatti walitti qabanii hidhaanii kaan ajjeesanii jara keenya hidhaan Jawaar Mahaammadiin malte hidhaan Jawaar Mahaammadiin malte Jawaar Mahaammad hidhamuu qaba ture. Oppoodiyoo wanni Jawaar Mahaammad isiniif hin godhin maaltu jira? Biyyattii san keessatti nagaa taphachuudhaaf nagaa buusuudhaaf wanni Jawaar Mahaammad hin godhin maaltu jira? Ati gootee waboo galchuudhaaf qeeroodhaan adabadhaa jechuudhaaf wanni Jawaar Mahaammad hin godhin maaltu jira? Maaltu arraan tana? Maaltu arra hayyuu kee kana? Hayyuu kee kanaaf guyyaa takka gabbaatee falmachuu si kute. Sheekotiin teenya, ulamaa'otiin teenya, qeensonni, paappasoonni guyyaa takka namni kheyrii Oromoo dalage isin biraa galata dhabeeti. Namni haadha Oromoo boochisu, namni masgiida Oromoo gubu, namni bataskaana Oromoo gubu, namni afaan Oromoo dhabama godhu isin biratti jaalatame? Isin bira kabajame? Kana Oromummaan kana. Erga ni qabsoofna jettan, yoo ka ni qabsoofna jettan taate, badhaadhina finna yoo ka jettan taate, ka ammaan tana arakkiiloo keeysa ari'amtanii ilmi nugusaa bakka jiru hin beeyne kana kanaftanyaan quuftee barooddu ka Jawaar Mahaammadiidhaa jiru kanaa badhaadhinni? Kanaa badhaadhinni? Ka itti naftanyaan dhaadattee itti geerartee dhiiga qeeroon kuma meeqa itti gabbartee fitti? Itti hayyoonni Oromoo dhamee qeeroon Oromoo dhamaatee kaan ajjeefamtee magaalaa keessatti guyyaa adii keessatti haadha duratti haati ilmaan duratti ilmoon haadha duratti gudeetamte kanaa badhaadhinni? Ka Jawaar Mahaammad mana hidhaa keessa taa'e guyyaa 9 agabuu bulu kanaa badhaadhinni? Akkana badhaadhina fiddanii? Kanaa badhaadhinni keeysan? Dhuguma rabbitti ummanni dheengadda hiriira bahee akkasii yaa'u san Abiyyi maal sii godhe yoo jedhanii nama hin beekne, Oppoodiyoo maal sii goote yoo jedhanii nama hin beekne, warri biyya tanaa gale buchulloonni dhuguma qabsaa'onni kana Biraanuu Leenjisoo Jawaarii wajjin nyaattee dhugaa Jawaar yookaan murteen akka itti muramtu maaliif hin goone? Heerri erga heerate baatii 8 akkamii hidhama namni? Heerri erga heerate yoo kabadii qabaatu taate baatii 8 maa hidhama? Maaliif itti muramne murteen? Maaliif hin jenne? Kanaa wajji jiraan yaa harroota maabara haganumaaf bitamtanii? Goota Oromoo, beekaa Oromoo, nama biyya san jijjiiru, dhaloota dhufu jijjiiru, hayyuu Oromoo nama yoo walitti qabamtanii walitti daraaddaramtan mizaana tokkichaa isaa hin qabne Oppoodiyoo fi badhaadhina jettan guutuu walitti qabamtanii namni Itoophiyaa san jiru hayyee biyyattii diigaa jirtan moojaaraa jirtan Jawaar Mahaammadiitanii maaliif hin jaarrere? Erga Jawaar Mahaammad hidhame biyyattiin diigamaa jirti moo jaaramaa jirti?
karaa itti biyya jaartan beektanii karaa itti nyaattan malee. Kana dhugaan isin nuuf awaajjan mee keessaafuu warri diaspora irraa gale warri diaspora irraa gale wanti isin nuuf awaajjan kana beekumsi keessan kana dandeettiin keessan kana dhugumaan hayyoota nama biyyaaf yaadu san nama biyyaaf yaadu dhaloota dhufuuf yaadu nama biyya jaaru nama biyya guddisu nama biyyaaf faayidaa qabu nama koompitara tokko laaptooppii tokkoon juuntaa maqale galche injifannoo isaa saamtanii mana hidhaa keessanii yeroo isin gubbaa tatteessan kana badhaadhinni eessa jira badhaadhinni? Mee dhugaa gaafadha badhaadhina jettanii daabboo guyyaa takkaatiin harka tumtanii dhugaa jallisuurra badhaadhina jettanii waan hin jirre deeggaruurra waan ta'e isiniin baaf warri afaan ingiliffaa hin beekne haasobanii yeroo nini ingiliffaan addunyaan jenosaayidii gaggeessaa jirte jettuun inni waa'ee koovidii mari'annee waa'ee guddina biyyaarra mari'annee jee warra ingiliffaan beekne haasobu biyyattii qaarre deemu kana ni gartan cal jettan gaamma warri xiqqoo asii gale warri ingiliffaa dubbisu warri xiqqoo dhaga'u akka biraanuufaan cal jettan gaa duraan miidiyaa banattanii miidiyaan raa'uu isin hin danda'an amma eessa seentarree dammaqaa garaa dibbee yaa wadala maabara eessa seentarree amma xiqqoo gaawaanii hubatta saaliyaa saamii atoo eessa seente kana dhugaan keessan kana badhaadhinni keessan hiyaarritti maabara kana badhaadhinni kee badhaadhinni ati itti juwaar jijjiirteef kana kana hinje dhagaye Oromoo sheekni keenyaas sheeka lafeeti sheeka cubbuu sheeka waan rabbiin jee hinim guyyaa jimmataati rabbi isin haa fuudhu wallaahi isin fuudhu yoo dadhabe nu haa fuudhu yoo isin fuudhuu dadhabe rabbi nu haa fuudhu sheeka dhugaa rabbii jallisu sheeka osoo masgiinni gubatuu caljee harka tumuuf nin beeka kan hadiisa anuu nin beeka si qare'ee miti anuu nin beeka mootummaan doolaa jala bulija hanga amantii teen tuqinitti maaliif guyyaa takka gabbaatee hin himne namni qabeenya isaatiif du'e sheeydiidha maan jenne yaa cubbicha sheeka cubbuu maaliif hin jenne namni biyya isaa qabeenya isaarra du'e sheeydiidha jannata seenaa maaliif hin jenne quraana rabbii keessa jirti kamtu mootummaa masgiida gubu mootummaa sheekotii masgiida ajjeesu mootummaa daa'ima ajjeesu wajji suduudi sinjee hadiisa sinjee kan himiga kijiba yaa sheeka lafee hattoota amantiin beeyin himi guyyaa takka du'i haqarra du'i jee ati nama duuba nama rabbiiti sinjen namoo nama lafeeti moo nama garaati sinjen yoom dhugaa rabbii himte yoom dhugaa rabbii himte nama haqaaf deemu cinaa dhaabbadhu jee rabbiin yoom cinaa dhaabbatte
nama jeesu nama miidhu wajji yoo dhaabbatte atiis akkasuma jaa atiis ni jaamoon jau. nama boochise ka haadha boochisu ka ilmaan boochisu ka daa'ima boochisu ka dhugaa balleessu masgiida ka diigu charchii Oromoo ka diigu daaqoonii fi darasaa Oromoo ka hidhu nama dhugaati maaliif hin himne hadiisa hin ja'u rabbiin dhugaa dubbadhu hin ja'u rabbiin haqa keedheesi maaliif sitti ulfaat Maqalee kiiloomeetira meeqa isinirraa jirtu deemtanii laaltan yaa abbootii gadaa abbootii garaati isin wallaalla mootummaan kunis numa kufa dhugaan ni baati Jawaar Mohammad isinii harroota kanaaf sagal agabuu jira mootummaan yoo ajjeesuu barbaade ni ajjeesa mootummaan kun hana ajjeesuu jee yoo mootummaan na ajjeesuu baate ifiifin du'a jeeti cubbuu akkana harkurra ifiifin du'a jeeti daba akkana Oromoo irra deemu harkurra ifiifin du'a jeeti kana kiiloomeetira 70 Maqalee deemtee Jawaar Qaallitti jiru dheeytee laaluu dadhabde yaa abbaa gadaa jetteeti gaabii darbattee deemta badawwadala khushaariin kufe kana dhugaan kana badhaadhinni nama guyyaa takka tolo Oromoof hin oolin injifannoo Oromoon harkatte fuudhee Amaara tarakkabee harka qullaa hafe nama waan godhuu fi waan dhiisu wallaale nama rabbiin jibbee addunyaan jibbite kanaaf hayyuu kee dhabdaa kanaaf beekaa kee dhabdaati kanaaf nama dhugaa dhabdaa kana jecha nama dhugaa dhabdaa kanaaf jecha isinii harroota harrootaa fi harroota kanaaf jecha dhugaan saba kanaa hanga dubbattutti biyya sabni kun itti salphate keessatti jiraachuurra mana hidhaa keessatti min du'a jee ifiif ajjeesaa jira ifiif ajjeesaa jira haayee kana wal beekuun kana waliif quuqamuun kana badhaadhinni waan gaarii fi toltuu hin beeyin aalima jettanii biyyattii san keessatti tatteeysan isa bar ati bar eenyu kiyyaan jimmaa kun tabtaabbaan afaan jajallisu kun wallahi arrabseetiin gubadhaanii sazaabatti isa Ahmaddiin Jabal gaafa ati hidhaa jirtu kiyyaa wadala guyyaa takka afaan isin buufannee bar Jawaar Mohammad guyyaa takka afaan isin buufannee bar astaayeti achitti sagalee siitee mana hidhaa keessaa si baasee bar gaaf takka afaan isin buufannee bar isin Kaamil Shamsuu warri hundi warra hidhaa jirtan mee laalame isin widdeellaa garaa ta'u widdeellaa lafee ta'u hudduu tuultanii suufa kaayyattanii deemtan hadiisa rabbii jallisaa yaa cubbuu gaafa isinit tolte hawaasa Oromoollaa maallaqa madaabaraan guurtan gaafa isinit jallatte mootummaa jala seentan laali sheekotii Amaara Yaasin Nuurufaa laale akka saba isaaniitti wajji dhaabbatan
يعني لا ياسين نورو أمانتي ياسين نورو كابو في تاتي كابدو أدى خامي قراتي سن نرهي ما قراتي سن يا أمارا سن إسن هدو تولتني mirga keessan kabachiisuu dhiiftanii masgiinni jahatami meeqa biyyattii san keessa gubatee kaayfal maddu du'i osoo hin jayin garaa keessan guutuudhaaf suufa keessan kaayyachuudhaaf mootummaa jalatti dhugaa rabbii dabsitan rabbii isin haa jallisu je'ee jira rabbi namni jalqaba azaaba seenu haafizul quraani je namni azaaba eebbisu sheekotiidha je'ee jira edaanu waanuma dhugaa je rabbi quraana isaa jeemo anaamiti namni jalqaba azaaba eebbisu sheekotiidha akka dhugaa jalliftanga dhugaa akka jalliftaniiti arakiiloon dhiifteeti maqaleen isinit dhalooyte qaallittiin isinirraa fagaatteeti maqaleen isinit dhalooyte namni haqa isaatiif du'e sheeydiidha mee guyyaa takka gabbayi sheeydii ta'e dhugaa dubbadhu du'i mee rabbiin akkas jaa nin beekaanis tanaadiisa dhugaa dubbadhu du'i jaa rabbiin haqa dhugaa baasii du'i jaa cubbuu deeggari osoo masgiinni gubatu osoo sheekonni ulamaa'in masgiida keessa dhumtu doowlaa gabbarin janne doowlaan hanga doowlaan si kabajutti hanga doowlaan sin tuqinitti hanga mootummaan sin tuqinitti mootummaa kee jalatti buliije gaafa amantii teetiin si dhufe ammoo si beekaa jeemoon janne warri sheekotii hadiisa beeytan ni jirtanii mi as keessa kana duuba hadiisni kaamil shamsuu faan hadiisni yookaanuu ahmaddiin abbaa jabal wadaltichi nu barsiisu kana laa torbaan gubadha arrabseetiin torba gubadha kana sheekotiin gaafa inni ba hudduu jala qabdanii bobaa isaa jalaan ashanfartanii suufa hidhattanii madaabaraadhaan hawaasa oromoo irraa maallaqa guurtanii akka nama nafinit nama isinii wajji hajjii dhaqee bar yoo amantummaa taatees yoo gootummaa taatees dhugaa dubbachuu yoo taatees biyya haqni oromoo itti jallate keessatti hinjira dhujee ififajjeesaa jira haa ifajjeesuuga haa ifajjeesu isin ammoo waluma qabamaatii waan oromoon daleeydu amaaraa galchaa goosharashii bahaa akkuma ammaa kanatti arakiiloo keessaa goosharashii bahaatii nuu qotta oromoon raafuudha oromoon nyaadha paartii oromoo abaa hojjettanii shanee jettanii dhabama wal gootanii mee naftanyaan isaanii wal tuytu garte paartiin isaanii hundi takka waan amma isinii deebise gartanii mi abiin jechuun amaara jechuun abiin ijee baadiin ijee waan amaarri isinii deebise gartanii mire hangas takka wal jabeeffatanii hangas takka waan takka ittiin dalagin waan namni takka ittiin dhumin qeeroo kuma meeqa itti gabbarree itti Taaddasaa Birruu qabri isaan beeyn jeneraal Waaqoo Guutuu qabri isaan beeyn jaarraa abbaa gataa dhagaa xiqqaa san gubbaa kaanii Hussein Bunee dhagaa xiqqaa san gubbaa kaanii sirna naftanyaa gabroonfataa ummata oromoodhaa waggaa meeqa nyaate biiliyoonarra gannaqanii haawoltiif dhaabaniif kanaa badhaadhinni kanaa dhugaan nama afaan takka amantii takka nama amantii dhabamsiisuudhaaf beekamaa deeggartanii nama dhugaan nama karaa amantiitis karaa tokko itti guyyaa takka gaafachuu dhabdan wallahi ni gubattan
wallahi rabbi isin haa gubu wallahi rabbi isin haa gubu itti gubattan kana oromoon kana warri biyya alaa kana jiroo warri duraan gaangee warri duraan gaangee damiinaa qabdanii deemtan eessa kuttan isqeeloonni faanoo bobaa namaa jala beekamtan lakka enok gabbisaa faanoo cal zim hin garreen dhageeny qabaana gadhiisaan duraan Juwaarii wajji footoo ka'uudhaaf maa calliftan saahiba keeysan waayila keeysan jaala qabsooti kasagalbeele isqeeloota hasbaaga gaafa waa dhufan namni qabee isin danda'u hin jiru gaafa waa arkame namni qabee isin danda'u hin jiru edaa mucaa jalaan beekamtan duraanuu hagana oromoon wanni wal biraa qabdu gaafa inni gabbee waan kana karaarra sirreeyse girrii isin girjettan ni laallagaa goda kam akka isin fuudhu ni laallagaa baga adda baafanne yaa guyyaa rakkoo baga dhuftee je kheyriidhaaf dhuftee je waa hedduudha adda baafanne kana ciminni keeysan kana dandeettiin keeysan qeensoota warri akka balaayifaan qabaana gadhiisaa jettanii gaafa Juwaar jiru biyya alaa dhuftanii fiif zarraaf jettanii waggaa meeqa alaabaa takka jalatti dalagaa baatan isinii fi oppoodiyoolleen takka harroota isinis harroota balaayifaan baana as dhuftee maallaqa guurrattee kutte maaliif callifte amma callisi jaa qabaana gadhiisaa jettee afaan oromootiin malee jettee zarraaf jettee as utaaltee achi utaaltee biyya alaa itti dhuftee itti maallaqa guurrattee ammaan tana wanni biltsiginnaa fudhattee callifte kana amantiin ati barsiiftu kana afaan oromoo ati barsiiftu alaabaa takkaa fi afaan tokkoon barachuu barte yoom barte eessa beeytaa bilisummaa gaafa namni isinii fide immoo cinaa horiitan yoo dhabdan dhugaan jirtu waliin hidhamuudhaa bar deemtanii waliin hidhamtanii mana hidhaa keessa taa'uudhaa bar waliin harroota isin warri amantii jay sheekotiin jay wala kulliin keeysan Haacaaluu Arraabe nama Haacaaluu Arraabeef hiriirri hanga bahamu calliftan nama Juwaar Maamma Baqqalaa Garbaa hidhe abaa'oo bakka shanitti addaan cabse obboleeyyan kiyya shanee jee irra lallaba amaarri Gondarii fi Finfinnee waliin banee beeta mangistiin tasaaniiti arakiiloo isaanii jira kana badhaadhinni arraati itti Juwaar kaaddu kana badhaadhinni ati deeggartu kana harrittiin baana harritti Saaliyaa Saami taakhira Juwaar jalaa garte harritti maabara yaa harritti qabalee kana badhaadhinatti hayyoota hiitanii abaa'oo fi poolisa Oromiyaatii fi abaa'oo wal ficcisiisaa guyyaa takka hin dubbanne heera jettan afaaniin heerri baatii torba nama hidhu eessa jira maaliif itti murre akka itti muru mootummaa maan gaafanne waan biraa yoo dhabe yoo du'aa taa'es du'aas itti haamuru maaliif hin gaafanne maaliif badhaadhina keessan gaafachuu ooltan akka du'a itti muru Juwaaritti maa deddeebise heera ergate kanumallee gaafachuu dadhabdanii bakka itti murii nurraa ajjeesii jaarre inni nummoo ifiif isin ajjeesuuf deema isiniif ajjeesuu deema isin gantan inni isin hin ganu qiyyaa mataa battee
ka miilaayyaatu mataa miila siif godhe namni dhooqaa si baase Jawaar Mohammad ati Fayyisaa Leellisaa arra afaan dhaabdee dhugaa rabbii jalliftee harkaa guyyaa takka hagana ol qabde dooraa lakkuma dhibbaa fi meeqa gurguratte ati harka akkana ol qabde sa'aatii takka keessatti Oromoon dooraala meeqa dhibba dooraala meeqa sirraa bite sa'a takka akkana jettee goota taate bakka goota si godhee si fuudhee haala Oromooti walji si barsiisee amma ati goota qabaana gadhiisa dhiiga haa caaluu dhimtee akka keetitti namni sammuun hin yaanne bar namni sabaaf quuqama bar quuqama qaba bar isin dulloota jaakketaa torba nu gubbakkaatu leencoo Galaasaa diimaa nagahooti warri nadhii nyaate ammas Jawaar nyaachuudhaaf nadhii nyaattanii Jawaar nyaachuudhaaf ammas calliftan dulloota nu gubbatti jaakketaa torba kaate warreen carraa isaa gubee carraa ilmaanii gubuu deemu du'aa afaan jirtanii dhugaa dubbattanii yoo duutan maal rakkoo qaba hoteela ilillii guyyaa takka buluuf jecha hayyuu akkasiisan nama biyyaaf yaatu Oromiyaa bira kutee sabaaf yaatu nama Afrikaaf yaatu san garaa jecha guyyaa takka garaa guuttachuuf jecha irraanfattanii leencoo lataa Jawaar haka Jawaartu kana Jawaar hin malee Jawaar Oromoo bira haqa kana qaba kana inni haqni isaa haqni Jawaar kana Oromoo Jawaar haqa kana sirraa qaba baatii torba mana hidhaa keessa taa'uudha haqni Jawaar Oppodio maqaa mataan kee Jawaar haqa kana sirraa qaba isaan nama isin godhee bar dhagaa isin irraa kaasee warra itti waggaa 25 waggaa 30 wajjin nyaattan kamataa gubbaa isin dhaha ture namni isin irraa kaasee bilisa isin baasee isaa bar galatoonfachuu qabdan ture bar haqni Jawaar isin biraa qabu isin mataan keessan Oppodiyoon kana akka nama nafinitti oriitanii jijjiirama bakkaan geenya jettanii fuutanii naftanyaa tarakkabsiiftanii gurbaa kana mana hidhaa keessa beelaan ajjeesuudha kana dhugaan kana haqni maaliif waan kana dubbachuu dadhabe namni biyyaaf yaadu akkamitti dadhabe yoo dhugaa isaa dubbachuu baatan akka mootummaan itti murteessu maaliif hin dubbanne jara keenya heerri isiniitu dubbataami kana dhugaan ulamaa'ii biyyaa galanni Jawaar kana
Oppoodiyoo dheengadda juuntaadhaa wajjin turte isaaniif ergamaa turte. Gabrummaa jala isin baasee kursiirra isin kaahee kursii inni irra isin kaahee fuutanii Amaara tarakkabsiiftanii Juwaarii fi Qeyroo hafte hoggantoota Oromoo hayyoota Oromoo hiitanii gubbaa tattaa'uu kana waan kana ni deeggartanii. Abbootiin amantaa warri biyya jirus dhugaan Juwaar qabu kana ummanni Oromoo Qeyroon Oromoo dhugaan Juwaar qabu kana nama guyyaa takka dhagaa isinii garan galchin. Nama o erga dhufe Oromoo addaan qooduu ajjeesuu haadha ilmaanii boochisuu malee guyyaa takka Oromoof hin bahin akkatti hiriira baatanii fi nama jireenya isaa Oromoo addaan qoodaa ture kakka hangaasaa kana fa'a aangoo itti kannitanii Juwaar Qaallittii kaa'uudha. Awo Rabbi sinaa balleessu barakaa Jummaati. Wallahi Rabbi sinaa balleessu. Akka dhugaa dhoysinitti Rabbi sinaa dhoysu wallahi. Oppoodiyoon duraanuu oppoodiyoodha warri Juwaar Mahammad beeku. Akka dhugaa isaa dhoysinattanitti Rabbi sinaa dhoysu wallahi. Dirree qaanyi Rabbi sinaa dhaabu wallahi. Rabbi sinaa ganu wallahi. Wallahi Rabbi sinaa ganu. Rabbi afaan isinitti hajijjiirratu wallahi. Fagoon jirtu garuu isinii harroota kanaaf immoo kamana hidhaa keessatti guyyaa 9 guutuu itti beelaa jiru. Bakka dhugummaan teessanuu itti dubbachuu dadhabdan kanatti anaa if ajjeesa jeeti. Bakka isin itti dhugaa jirtu dubbachuu dadhabdanitti anaa if ajjeesa jee if ajjeesu jira ayyee. Humamit if ajjeesu jira. Osoo jirtanii dhugaa takka dubbattanii hidhamuu baattanii teessanimi. Xiqqoo hiinee baafna waliif gal wakeessaan haasa'u jir. Osuma jettan dhabamtan bar isin dhabamsiisan. Himaagaa asbaa dubbadhaagaa. Gaafa isin fidan akkas janii isin fidanimi. Wal quba qabna. Lammaanis badhaadhinaa wajjin dalagu jira. Juwaaris badhaadhinaa wajjin dalagu jira. Siyaasaa fiine. Maalii fiine. Kanaa fiine. Way siyaasaa numa qabdan. Harroota. Kana siyaasaan keeysan. Siyaasaan keeysan ka itti arakkiloo baqattanii. Ka itti dammaqaan aangoo 4. Itti dammaqaa qofa bar harroota ta'uu keeysan. Aangoo 3 harkaa qaba bar. Aangoo 3. Itti aanaa Taqlaa ministeeraati. Wichi guddaa ministeera bar. Aangoo 3 harkaa qaba bar. Taqlaa ministeera. Kana laal. Filimaa fi dura Tigree dhoyneeti Amaara kana dhoyna way numa dhoytan way dhahuu beeytanii isin way dhahuu beeytanii kaayyoo fuudhe isiniif abbooda yoom waa dhoytanii beeytan yoom waa dhoytanii beeytan eeysa beeytan polotikaa kam beeytan humna kam qabdan dandeetii kam qabdan xiinxala kam qabdan Tirraafi arraabuu malee ergamtanii nyaachuu malee yoom ergachuu bartan. Mee guyyaa takka nama tahaa jeeti bar. Ol fuudhee isinii dhiiga ilmaan keenyaa cafacafe. Isin na dhiiga madaa nyaatanii wayyaaneen nyaate jettan.
bakka nadhii gammadaatti qabde gaara arsii beeyti wayyaaneen isini warri qabe isini warri nyaate abbaa duulaati daabloos guddaa shayxaanticha guddaa duuba taa'ee isin daraddaru sani waan abbaa duulaa oromoon godhin juuntaan oromoo goote arra Juhaarin juuntaa jettan maali akkatti afaan jijjiirrachuun kun garaaf jecha dila kana hunda jijjiiramuunoo duris ni beeyna nuti oppoodiyoo tiitisarraa damman eeggatan warri oppoodiyoo jala akkana jijjiiramu kunoo garaaf je'ee waggaa meeqa jiraachuuf kana galanni Juhaar wanni Juhaar oromoof hojjate oromoon galata Juhaar kanumaan deebiste callisu guyyaa takka dhugaa dubbattee deebisuufi dadhabuu kana namni takka waan guyyaa takka baasan gurbaa mana hidhatte ajjeesu jirtanii bar hiriira ba'uu yoo dadhabdan qeerroon oromoo guutuun kaatee guyyaa takka mana hidhaan Juhaari wajjinu hidhaa yoo jette oo guyyaa takka waan biraa godhu yoo dadhabde nu Juhaar yoo hiikuu baatan nutis Juhaari wajjinu hidhaa yoo jette oo baga wal garre wal arkuun bareeda ammas kheyrumaaf waan bareedduu arkuufi baaqaa callaanis bagadda nuu baate kiyyaa garaa rushii yaa Jeneraal Kamaal waynuma Jeneraal albaati gaafuma namni akka keeysanii kun polotikaa xiinxaluu shimbirroon maal jeeni beeyta qaallicha ifiifuun jirre akkanatti haraashii qabee bantar jee haraashii jala jijjigaa akkanatti faaga keeysa kukkufaa haraashiin qotu kan agarteeti mukarra teessee laaltee edaanuu nama akka keeysanii kana polotikaa xiinxalaa nama akka keetii kana bishingaa qotaayi bishingaan akka nu singiggeeysee jette shimbirroon mukarra teessee qaallicha irfiin akka dadarbitu kana laaltee haraashiin akka dadarbitu kana nama akka keeysanii kanaatuutu edaanuu polotikaa jala deemaayi waggaa meeqa polotikaa ilmaan oromoo boochise edaa nama akka leencoo faatu polotikaa oromoo dallaalaa waggaa meeqa oromoon booche nama akka diimaa nagaa faatuutu edaa hayyoota ta'een hundeemaa ture waggaa meeqa oromoon booche nama akka leencoo baati ka osoo gorsa jaanii arakiilootti eeganii fuudhanii ambaasaadara suudii godhan kana darsa kana faatu polotikaa nuu xiinxalaa polotikaan akka nu singiggeeyseedha edaa tanaaf akka polotikaan nu singiggeeyse tanaaf hinnaan nuu qabachuu diddeedha warra nadhii gammadaa nyaate wajjin kiyyaa Jeneraal jaaniin mootummaa kana guyyaa takkatti dhiiga dhaabna way dhiiga numa dhaabde albaati xarraqqee luchee haadha keeti woo numa dhaabde dhiiga guyyaa takkatti mootummaa kana dhiiga dhaabna siboo edaa bobaa mucaasanii jala wali qabamtaniiti qabaa nagadhii isaan isin dadhabamte malee edaa hin jirtan أبو بقى ولا قرر يا ربي الحمد لله ربي خباك الله الدبافتي الحمد لله يا أبو بقى ولا قرر يا ربي بقى دنوبافت إيه سان جلت إدانو يا ربي بقى دنوبافت أمسي قدان كيسافو شيكوتين كيسافو شيكوتين ورّي دوغا ربي جلس أبو ربي سنها جلس ورّي حديث ربي جلس أبو ربي سنها جلس ورّي حديث ربي جلس أبو ربي سنها جلس
barakaa jummaa kana wallahi rabbi isin haa jallisu. Rabbiin duruu hime namni janna azaaba jalqaba seenu sheekkotiidha jee namni azaaba eebbisu faranjoota duraa sheekkotii akka taate hadiisa irra nu hime. Hadiisa irratti dhageenya hadiisa irratti aw rabbi isin haa fitu akka dhugaa jalliftanitti dirree maashaarri rabbi isin haa jallisu boo addunyaa akhiratti rabbi isin haa jallisu boo. Masgiinni kumni meeqa masgiinni dhibbi meeqa gubatee biyya san keessatti ulamaa hin meeqa duute cubbuun meeqa amantii islaamaa irratti gaggeeffamte aboo khayfal maddu namni haka isaa raddu sheeydiidha jechuu dadhabde kalaama tokkicha kana dadhabde namni haka isaa raddu sheeydii khayfal maddu jechuu dhiifteeti suufa hudduu tuultee bakka lafeen jirtu dheeytee lafee qoqoruu qofa na'alatulla aleek way numa sheekoti Ahmaddin Abbaa Jamal way numa sheekati way numa nama dhugaati gaafa ati hidhatti si xaffartu namni hidhaa si baase gaafa wayyaaneen si xaffartu namni hidhaa si baase Juhar Mahammad sa'aatii 24 koompitara irra ciisee waa'ee keeysanii haasa'ee Kaamil Shamsuu sa'aatii 24 waa'uma Ahmaddin Jabaluu Juhar Mahammad irraa dhageenya nuti ni beeynu duraanis Amaara keessa jira amaartichi si arrabseetiin gubadha wallaahi sabab rabbitti wanni akka teetraa silaa jiraatte liqimseetiin akka boombitti liqimseetiin if dhukkaasa wallaahi liqimseetiin akkuma teetraa xiqqashuma kan liqimsiteetuma si dhukkaatu ni liqimsa wallaahi cubboota hattoota ni dhufammoo aduun arra dhiite boru ni baati dhiirti mana hidhatti haftu inuman jirtu ka mana hidhatti hafu yoo jiraate leenca 6 kiiloo qofa Juhar Mahammad numa baa wallahi akka keenya hillaalu rabbiin ni baasa akka isaatiin baasa maal jeenaan ji goda seentan garuu baatanis ifirra inni gaafasan isiniif tola oola baatanis garuu qaanyuma goda seentan akka oppoodiyootis humaa isinin godhu garaan isaa xaliila dhugaa jirtu qofa qabata nama miidhuu hin beeku abbaan fedhe miidhuus hin miidhu garuu dirree irra deemtan qofa laalladha inni waan biraa isin ja'u isin godhu dirree irra deemtan qofa laalladha manuma hidhaa kanatti deemtanii laaluu dhabdanii manuma hidhaa qaallittii kanatti dheebdanii laaluu dadhabdanii yoo mootummaadhaan murtee itti kanni gurbaan kun yoo nama ajjeesee jiraatu taate jechuu baattanii yoo kaanutis waliin nu hidhaadhaa gurbaa kana guyyaa takkallee taatu hajji wajji dheeyne islaama rabbiiti jettanii silaa taate dirruma isin dhaabbattan qofa iflaala wallahi ulamaahin itti dabsitanii jirtan hayyoonni Oromoo beekaan Oromoo qeeroon Oromoo agaasii dura dhaabbattee arra poolisii titirraafi Tigraay irraa hafuu fi jaalmarroo irraa hafuu dadhabde tana poolisii marroon xaragee fi poolisii hambaa juuntaan hambifte tana sodaattanii manatti hafuu keeysan mootummaa abaar isini buusaa deemu mootummaa qabeenya biyyattii guutuu nyaatee fixee Oromoo guutuu addaan baasee laffaatii teeysan waan qeerroon kumni meeqa itti Oromoon waaqoo guutuu jaarraa abbaa gadaarraa kaasee itti qabsaa jiru
mee guyyaa takka gabrummaa jalaa baajee kursiirra mootummaa gurbaan kaa'e fuudhanii Amaara kannanii isinii gaddachanii hiriira isin baasisiisaa jiran. Amaarri baadinii fi Abiinis Izeemaanis hundi isaanii takka. Isin kaan Wabo, kaan Shane, kaan Abaa'oo Shane, kaan Juwaar mana hidhakkaati gubbaa tattaa. Kana hunda jalaa ni baammoo Oromoon. Amaarri guyyaa takka hin laffayin, guyyaa takka qeeroon isaanii takka hin du'in aangoo gaafa isinirraa fuudhe bishaan qoritti ni fajjeessa. Bishaan qorii wallahi bishaan qoritti ni fajjeessan je. Ummata goota kana, ummata dila kana, ummata hayyuu kana osoo qabdanii kiyyaa diqaalaa haati bakka biraatii fuutee fidde kanaaf osoo harka tumtanii Amaarri goosharashii isin baasee goosharashii harka qullaa baatanii injifannoon ummata Oromoo ni saamame, ni butame, way numa butame. Way numa butame injifannoon ummata Oromoo. Abbichu, way abbichu badhaadhina fuuldura Afrikaa bulcha. Hayabo nama biyya qaarreerra geessee dhiichisu isin malee dhagarree barnooti. Way Afrikaanuma bulcha. Ummata sammuun dhuufte waraana Tigraay warra akkasii hidhate san warra addunyaa wajji dippiloomaasii waggaa 27 qabu torbaan takka keessaa baana jettanii itti seentanii waraana mootummaadhaa injifanne jettanii biyyattii qaarree geessitan. Kana laal hin yaaddangaa ergamaa turtan yoom biyyaaf yaaddan waan godhii isiniin jaan bishaan fidi isiniin jaan fiduu nama ajjeesii isiniin jaan ajjeesu malee yoom biyyaaf yaaddan. Kanaafi namni akka keessanii biyya hin bulchu kajannuuf. Yoo xiqqaatee waraanni Tigraay kun riphee lolaa ta'ee dhiiga na dhaabaa yaaduu dhabuun keessan. Namni Oromiyaa keessa jiru sun hundi maali? Maal taatan? Gurbaan Amaaraatu Abiyyi wajji Oromoo waa nyaachise moo maali? Amaara Abiyyi wajji waa nyaachise? Oromoo guutuu waa nyaachiste Amaar? Kana yaaduu dadhabdanii jara keenya. Waan akkanaa kana yaaduu xiqqaatee biyyi tun riphee lolaa Tigraay riphee lolaa taatee dhiiga nu dhaabdii irraanfattanii. Qabeenyi biyyattii yoo xiqqaate lola kana keessatti hanganaa dhuma jechuu irraanfattanii. Kana hunda sakkartanii if wallaaltanii waan abbichuun isiniin jee itti gaafatamaa Afrikaati hayyuu Oromooti nama dura maaliidha irraanfattanii sanun wanni isiniin jee waanuma maleekaan isiniin jee samii isiniin dhufee haadha isaan nugusummaa dhaabee fi kusuumu yaaqii na'alaatu na'ala'abuk wallaahi laazim jettanii biyyattii daaraa gootanii butuchitanii waan takka harkaa dhabdanii qeeroo waggaa 3 jecha qeeroo ja'amu irraanfattan. Yoo xiqqaate waggaa 2 jecha qeeroo ja'u irraanfattan. Qaanyii dhaba keessan arra qeeroon injifannoo teenya fiddee hudduu teenya fiddee way injifannoo qeerumaan fidee. Gaafa oriitanii gandabbaa mindinnaa udheeytanii injifannoo qeerootti galchitanii arakiiloo keessaa guutuun baatan lammaan badhaadhinaa wajji jira. Juwaaris malaa fiine malee boodanii baa hudduu haadha teessanii baa akka baha Juwaar akka baha. Lammalleen badhaadhinaa wajjin jira. Beekaati malee filima malee itti harka qullaa arakiiloo baatan darsoota. Nama akka keessanii kana politikaa xiinxala. Nama akka keessanii kana Juwaar Maammatidhee harkaa qaba. Warra amma Tigraay amma Eltiraa irraa dhorkuu hin dandeessan. Luchaadha keessaniiti. Biyya biraati wajji biyya teessan dhooytanii nama guuza biraa yaammattanii mana keessanii biddatti qabsiiftanii amma gaa Isaayyaas mee akkamitti taaba'u isin keessa? Abiyyi wanni dhabamsiise tan. Isaayyaasuma kana akkamiin godhaa? Qalamati itti kaatiree fuudhe jaartii lammaffaadhaa mire
jaartii Isaayyaas lammaffaa bar akkamaa ta'uu dhabamsiise. Sa'a biyya hallayyaa keessa jirtu kan namni mootii isaa nama ifii jaalatu, pirezidaantii akkana jaalatu yookaanuu taqlaa ministeera akkana jaalatan guyyaa takka gabba hinuu dubbadhu jechuun akkamitti dadhabdan harroota. Luchi haadha keessanii wallaahi laazee. Oo ijoolleen caana jiste wallaahi akhi. Tichi. Dhuguma yoo Abiyyi jaalatan taate goda inni jiruu fi qabrii keessa faarsuu miti akka mallasatti qabrii keessa faarsuu miti. Abiyyi har'a gabbeenuu dubbachuu qaba jechuu maaliif dadhabdan? Bakka biyyattiin diigamaa jirtu kana Abiyyi gabbee dubbachuu qaba jechuu maaliif dadhabdan? Waanuma Abiyyi akkana godhuu akkami addaan baasuu dadhabdan? Gooftaa keessanii abbichuu keessanii ilma abbaa gadaati akkamitti hin beeyin? Gabbee maa isiniin dubbanne? Wanni inni dhokatuuf maali? Iccitiin isaa maali? Eenyuu beeka iccitii isaa? Maaliif beeyta? Akkanuma alaa faarsita. Tanaaf warra garaati walitti qabame isin jan. Tanaaf harroota maabaraatii fi harrittii maabaraatii walitti qabame isin jan. Nama akka Adaanesh Abeebee ta'a kara deemtuu fi bakka deemtu hin beekne. Takka caaltuu isaanii harmallaa, widdeellaa, takka saaliyaa saamii wadala, harrittii maabaraa, harrittii qabalee garte, harrittii qabalee. Warreen akkanaa kanaaf politikaatiin xalaa kanaaf biyyi gaddeemuu malee Abiyyi biyya sinisir'aataan ka bulche yookaan seeraan ka bulche waggaa takkichaa Jawaar biyya keessa jiru qofa rahaa fudhate zaaset. Amma isinii biyyaa jiru ala jiru kana hundarra gurbaa beelaan if ajjeesaa jiru kanaatu isinirra gammachuu qaba. Eshraayak akkatti akkabre isa kamana hidhaa jiruutu isinirra gammachuu qaba. Warri biyya alaa jirtan haasawa dheereysee warri biyya alaa jirtan isqeeloonni faan onog faan waynuma onogoota onog jaalle onog wayyaaqi isqeelota yaa isqeel wayyaaqi baga wala garreebo bakka raroon uratteen hunda baga garree. Wilii adda nuu baate. Wilii adda nuu baate. Wilii adda nuu baate. Akkasi baga isinii sagarre. Miidiyaan OMN, BBC, Kush Media, Kello Media, keessaafuu OMN harreen duute waraabessan sodaattu. Balaan feete samii tanaa dhufte haa buutu. La liblibirra cillimii wayya jaan. Liblibirra cillimnu taajattu. Aakhir kalaam. Akka Jawaar sanitti marxoo irraa saaqaa dhugaa Oromoodhaa as baasaa mul'isa. Keessaafuu OMN. Fedhu jaam godhanii miti ijateenyallee jaam nu haa godhanii OMN ni miti. Jawaarillee jaam haa godhanii. Harreen duute waraabessan sodaattu. Liblibirra cillimii wayya. Aakhira dhooyna. Gabbaatanii hiriira torbaan takka keessatti labsitanii dhugaa jiru. Kaan kara waboo, kaan kara magaalaa Abiyyi dhiiga dhaabee Jawaar Mohammad yoo hidhaaf hin baasin Oromummaas ni jijjiirran boombii akka kiniinaa laallanneeti. Boombii xixiqqoo teetira. Takka kiniinaa laallannee liqimsinee if dhoofna khalaas. Nu bakka ifumaaf haa hunnu isinirraa. Wanni biraa takka hin jirtu. Wanti biraa takka illee hin jirtu. Kanaaf irraa huccuu irraa saaqa balaan samii buute lafanan kan. OMN wanni sodaattu wanni takka hin jiru. Dhaamnuus nutuu dhaamne waliinuu dhaamna. Kunnus kunne waliinuu kunna. Dubbii Oromoo irraa saayiqtee baaqaa callaa addaan baasuu baatta. Inshaallah namni nama caalu nabii keenya sallallahu alaihi wasallam nabiin keenyaas numa kutee waan takka. Jawaar kutuus harroota kanarra galata qaba. Ifiif ifajjeese. Hin salphadhu biyya Oromoon salphatte keessatti hin jiraadhu jee ka mootummaan ajjeesuu dide ifiif sagal bulee if ajjeesu jira.
si akkana garaa dhiibee hudduu tuulee deemu kana jecha sagal bulee ifajjeesaa jira. Si quufee guyyaa tarsati nyaatee guyyaa takka agabuu buluu hin dandeenya kana. Kanaaf jecha sagal bulee ifajjeessu jira. Humaa rakkoon qabu laal. Seenaa qaba. Waan bareedaa qaba. Saba isaatiif du'e itti faarfama itti jaalatama. Gabbee oppoodiyoo harree tanaan salphachuurra maqa ash'aadu billa Jawaar achi duurra wayya. Wallaahi. Wanni inni jalqabaas filate. Maallaqaami waan feetanis naa kanna yoon dhabe torbaan itti gubadha je'ee dhugaa Oromoo hin jallisu je'ee waadaa Oromoof galee bakka itti baaburri kufetti baabura isaa irra deebi'ee dhugaa Oromoo isiniif jecha ammas isinii ala jiru isiniif jecha rakkatee bakkaan akka salphadhutti ifumaaf qoonqoo dhiiseen du'a je'ee itti namummaa hanqate. Nu rabbiin harroota godhe malee. Nu rabbiin nu nama akkanaa kana rabbi nu hiree akka itti qabannu nu wallaalchise malee. Goota akka Baqqalaa Garbaa erga dhalate Oromumaaf jecha mana hidhaa jiru kana nu kannee akka itti qabannu nu wallaalchise malee. Baaqaa fi callaa dhugaa Oromoo ka kiristaanaa ka muslimaa ka waaqeffataa ka guddaa ka xiqqaa ka jaarsaa ka dubraa ka eegu nama biyyi san sila itti jijjiiramti jaamee yaadamu rabbi nuu kannee namtichi mataa Jawaar jaaniin kun silaa ka Amaaraa ta'e way akka itti Amaarri deemuun way akka itti Amaarri deemuun silaa ka Amaaraa ta'e mataarra kaatanii deemaniin maal goona gaa maal goona dhagaa keessaa rabbiin du'aa keessaa jiraa baasa jiraa keessaa du'aa baasa rabbiin nukee du'aa jirre keessaa rabbiin jiraa baase arra namni Amaaraaf gootaa namni Amaaraaf wannaa Kiyyaas Joorjiyaa tanatti Jawaariin ajjeesa jee shuggutii qabatu san Amaarri ifiin marsee poolisii godhanii fi wanni kannanii fi itti maallaqa miliyoona meeqa nyaate boo wallaahi laazim isa arra Kiyyaa totorro'aa san akkasi kabajan nuti nama biyyattii san guutuu jijjiire kabajuu dadhabne guyyaa takka Jawaar mana hidhaa bula dhiisi ijji Jawaari gamtuu waan jirtu seenee bar Oromoo bar waan jirtu seen ijji Jawaari gamtuu waan jirtu seenee bar ijji Jawaaritti ijji Jawaar laal waan jirtu seenee bar kana akka kabajamanii waraanni isaan marsee nama Jawaariin ajjeesa je'ee asiis achittiin ajjeesa je'ee maallaqa miliyoona meeqa guurratee asii bee marfamee eega Jawaar salphateeti itti qaanehee gadhee fi hattuu fi tultullaan har itti Jawaar caalanii itti kabajaa dhabee salphate kana gaa rabbi isinitti haa ibsu Amaaraaf silaa kanname Amaarri akka itti kunuunfatu ni beeka by the way ni baha ni dhufa dhugaan Oromootis ni baati harrootaa fi harrittis bakka isaan seenan ni laalla by the way ni bahu sumaan godhu garaan jabaatu waan mul'ata fagootti isa geessu qofa dalaga malee lubbuu namaa miidhuu fi nama hidhuu irraan kaayyanne dhugaa biyyaa qofa dubbata malee harrootaa fi harrittii jalan deemu qaanyuma teessan
warri ammaan tana wal jaartanii mee Yaasin Nuuruudhaa sallaala wallahi dhugaa rabbii dubbachuuf Yaasin Nuuruu akkamitti akka Amaaraa wajji dhaabbatu laala amantii akka teessanii qabaabar wanni keessa taa'ee suufee hidhatee saba isaatiif karakkara qalli walli yaaqi cubbuu sheekotiin cubbuu qeensoonni cibbuu waan takka dhugaa himuu hin danda'an dhugaa dubbachuu hin danda'an sagaleen tolan sagaliin hin lolan dhugaa dubbatanii rabbitti hin hafan kana ummanni Oromoo dhugaan jirtus ni baati miidiyaaleen Oromoo guyyaa hanga kana keessatti waan gootanii hiriira jabaa takka akka Oromiyaatti labsuu baannaan wal gaggalaafata taati galatoomaa ulfaadha